Nagaa biyya lafaa jiru isheessa burree suuqiidhaa barbaannee hin binnu akka surree jireenyan urgeessu shittoon gatii jabaa nagaan hin bitamu hin jiru si gabaa yooma biyyi lafaa waan feete mammaaktee waan feete sirbitu qarshiin siree malee irriba nu hin bitu namni nagaan qabne silas nagaan qabu irriba isaa fida firaashii spiriingii ispoonjii irra ciisee irribni sadida kan nagaa qabnummoo nagaan biyya ulla firaashii irra dhiisii qoraattii irra ciisnee nagaa rafnee bulla. Burqaan maddi nagaa ililleef gammachuu michuun gaaf hundumaa gaaf dhabuuf argachuu dhugaadhaan fira koo dhugaadha yaa tiru waaqa keenya malee eessumallee hin jiru. Kan gaaffii dhalootaaf kennuu fi aansarii ispeeshaal dooktarii HIV kaansarii kan riifarii malee suphu kaleef tiru. Dhukkubni koronaas waaqa malee hin jiru nagaa waaqayyoodha abbaa keenya sirrii kan oksijiniisaaf nun gaafanne birri. Dhibee balaafamaa dhedheessuuf ofirraa harka dhidhiqadhaa fagaadhaa walirraa. Harka dhidhiqachuun furmaatatu jira isa jedhan miti yaalammi yaa fira dhiquun rakkoon qabu dhiqadhaa 20 garuu dhibee balaa ooluudhaaf dirqama bishaan xurii malee sirraan baasu cubbuu dabarraas fagaadhuu qulqulleessi lubbu guyyaa darbuuf jecha hin dabarre argeera hin jedhii wanta hin agarre haqaaqqattee darbuuf illaaqiin kijiba karaan sobaan darban galaaf nama dhiba hattuu jedhiitu fi karra nyaatu haqa hattuu jedhiitu fi hin dhamdhamiirraqa. Sobaaf jiraa duutee muruu mannaa cooma dhugaa faana buutee simuu wayya sooma atiin borcii malee laaqii cubbuu laaqa dhugaan sin qaanessu dhugaan warqee waaqa. Hammaatullee bu'aa ba'ii wal makatteen ta'iin bursa namni ba'eef gabaan ba'ii wanta baatuuf beeki dursa sitti ho'eef hin bulluqiin sitti qorreef sin qorri baallee baaftee balaliiteef xiyyaaran taatu gogorri. Hin ta'iin bishaan gabatee ol gadi raafamiin tiru waaqa uumaa keenya malee kan bakka isaatti hafu hin jiru. Burqaan biyya lafaa takka turee gu'a takka turee madde dhabdeedhaaf hin gaddiin argatteef gammadde wal namaan qixxaatu jiruun dachee kanaa gaddaaf gadadootu gassi baasa mana bu'aa ba'ii qabdi deemsa gufuuf kiyyoo utuu uffeen jedhiin sitti uffifti biyyoo addunyaan burreedha bifti ishee 20 nama kolfuu qabuun boosiste dirqama gammachuudhaan dhiitee gadadoon bariiti marqaan sisimattee mulluun si ariiti maalsaa faana fiignee qilleensa aboonna kan dhibban jiraanneef dhibbatti wal qoonna umurii 60-70 hin caalle kanaaf wal jibbinaa jaala koo yaa jaalle eenyuun lafatti banaman oolchu umni borduun eegodaanna biyyoodhuma dhumni maalsaa yeroo yartuu wal jibbina manaa kan borduun seennuuf afaan boolla banaa dhiisi sittaafu dhiisi nattaafu dhiisi nuttaafu jiruu waliin maka. Galmee waaqayyoorraa galmeeffanna maqaa qabeenya boorbadu akka sooftii furrii kan iddoo gadhiisu hurkee akka hurrii qabeenya ilaaltee imbooniyya namaa insobiyya namaa inatiyya namaa qabeenyi fixeensa ganama abbaa gamootaatus abbaa mana viillaa warqii uffattullee mataa agamiillaa qabeenyiif gamoon keessittoo isus nafa fudhattee induutu lafuma irratti hafa. Qabeenya lafarraan in argattu geeba foon dhoqqeerraa dhufe dhoqqee matti deeba hammina facaaftee in calleessiin cubbuu foon tortoraaf jettee in balleessiin lubbu gaaf yeroo nu geesse dabareen godaanuu lafa kanarraatii dachee jala aanu suufii keenyas baafne jiinsii keenyas baasne yoo taanes rakkina akkuma qullaa dhufne qullaama sokkina lafarra bubbullus akka matu saalaa jiraachuu hin dandeenyu guyyaa rabbii caalaa ofumaa waan lafaa waliin dha'aa oolla. Hammaates gaaromes hamma guyyaa rabbiitti dhumni keenya boolla. Kanaaf gaabbiidhaatiin booda jechuurra wayyoo qophoofne haa eeggannu dhufaatii waaqayyoo. Warri nan beekne immoo ammana baraati ani obboleessa keessan kumaa safaraati. Suusii immoo hin qabu xuuxuun barreetan boo biiraa faasin dhugu ittiin bu'u jamboo barnoota irra jira yuunivarsiitii amboo.